السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتني متقالي متقشتي جرتني نجا قبدني نديناتشو سلام ناتشو اللاتشو أوه زاري دمو ምንድነው? ብሩኬ ከሴቶች ርቅ። እውነቴን ነው የምልህ። ሴቶች ሲቀርቡ እንደ ጎደኛ እንደ ኖርማል ጎደኛ ነው፣ ግን በኋላ ላይ የሚፈልጉት ሌላ ነው። ስለዚህ የኔ ወንድም ከሴቶች ራቅ በል። አሁን እቺ ልጅ አግዝኝ ሀይሜ እምቢ ብላ ነው ወደ ዱባይ እንሄዳለን ስላት እምቢ ብላለች። እስኪ ፐረንክ እናደርጋለን አግዝኝ አለ። እሷም ፐረንክ አደረግ አብረን እንሄዳለን ዱባይ ስላት እሺ ደስ ብሎኛል። ወደ አሁኑ አራ ሼም ነው። ተረጋጊ እንጂ ምን ሼ ነው? ወዴት ነገሩ? ብሩኬ እንዳለ እሷ እኔና ሀይሜ አንድነት ነው የምትፈልገ እሷ ብለዋል። እሷ ደግሞ ስታይ እንደዚህ እኔ አንቺን ፐረንክ ነው ያደረኩሽ ስላት ፊቱ እንዴት እንክስክስክስ አድርግ ልውጡ ጠላች። ወደ አሁኑ ተለወጠች። ወደ አሁኑ ማለት ነው። ስለዚህ ብሩኬ ከሴቶች ራቅ በል። እውነቴ ነው ምልክ ከርልም ሴቶች ከርልም ራቅ። አረባክ እውነቴ ነው ምልክ አንተ ጋ ከተትላ ዱባይ ልትሄድ ነው እሷ። እንዴት ደግሞ ደስ ያለ ወይ ጉዴ! ሳቅ በሳቅ ደስታ በደስታ ሆነች። ኮቱኛ ታይባለታ እንዴንታ ዱባይ ብላሽ ትኬቲ ሃይሜ ፍጭቴቲ ኢሳቲን አቲ ገመዴ ደሙ በርባድ ከንቱ ልፋት ኤጋ ቡራ ፐረንኪ ጎዴ jechuudha. Isheenillee haymeen akkuma beektan egaa kaleessa Dubaay hin deemna jennaani hin deemuu jettee didde Burukeetiin jechuudha. Tikeetii kuteeraa jecha jiran immoo. Kanaaf maal godhee isheen egaa mucayyoon na gargaartee akkaan parankii irratti hojjedha. Waan isheen jettachis yaada isheerraa hubadha jedheetii jechuudha. Haymeellee intalollee lamaan isaanii parankii irratti hojjette. Isheetiin haymeen didde waliin Dubaay deemnanaan ammuma ishi jettee gammaddee itti xamaxamamtee jechuudha. Burukeen immoo anaaf haymee akka addaan baanu nama barbaadu miti. Isheenii nama gaariidha kan inni jedhee fide jechuudha. Kanaafuu yaada mataa kee beekta malee yaada namaan beektu yaa Burukee. Dubartoonni dhufanii jidduu kee keessan galan yeroo hunda siinsi barbaacha dafaa qanaa jedhu wanta ta'eefi eenyumaafuun amaniini. Kunoo argitee jirta daqiiqaa keessatti atuyyuu daftee dhaabdee malee daqiiqaa keessatti akka isheen godhattee jechuudha. Sheem no nama qaanessa qaaniidha. Hin ta'u malee hojjetu. Egaa akka kanaanii mana deemanii haymee sukkaarri kiilootti galee jira jechuudha. Har'a kaleessa xiqqoomaan jettu. Har'a sukkaarri kiiloo galeera. Oyyee abura hojii keenya dhubura. Ati guyyuma guyyaarraa yaada qayyarta sila. Kaan isheen jette egaa ani silaa nan deema jedheen yaadee ture. Eddeeti dubartii fiddee nan deema ishee wajjiniin jette yaada koo qayyaree jira. Deemi ishuma wajjiniinii kan isheen jette jechuudha. Buraan immoo na wajjiniin deemtamuu hin deemtu. Yoo hin deemtu ta'e natti himi, yoo hin deemtates natti himi jedhee jechuudha. Silallee nan deema jedhee yaade. Eddeeti immoo dubartii fiddee ufteeti isheen faanan deemaddee jettee immoo deemii. Sinumayyuu kaleessa natti himte. Har'a immoo mari'adheen bilbilaatiin teessitti hima. Akkamiin kana jidduutti yaada jijjirte. Durumaa si fudheen deema jettee ishee wajjin walii galtanii jirtu jettee hinaaftee jechuudha. Haymeen hinaaffaa. Dhugaa rabbii ilma aartii miti fuula ishee nama gubdee wanni ishee wajjiniin dhufuu jechuudha. Bara laphee keerra ciistee viidiyoo natti ergitee. Isallee parankiidha naan jettee har'as immoo parankiidha naan jettaa hinna ashoof ta'anii parankii jedhee hin amanuu si fudhadhu si han isheen jette jechuudha. Haymeeni gabaabumatti buraan immoo waan ati jettu afaan keerraa fudhachuufidha.
yoon dubartii fidee dhufe malee ati waan jettu kanaaf dubartii fidee dhufaa jedhee kan inni jedhee jechuudha. Dura hillikkii qabdi yoon isa biratti dubartii argitu immoo anoo siin jaalladhaati anoo akkasidha jetti kalee egaa akkuma beektanii baranas akkas jetteetti. Har'as immoo silaan an deema ture hin deemu iddoo ishee fiddee jette yaada ishee jechuudha. Kanaaf afaan koo malee keessa koo hin beektaati si jettee jirti gabaabumatti yaa buraa. Kanaaf itti dhiisi dubartoota laarree fagaadhu. Haimeellee sukkaara kiiloo ittiin kaasin guyyaa guyyaarraa jechuudha. Isheen dubartii biratti si arguu hin barbaaddu ta'eefi kanaaf immoo dhiisuu qabda ati waan ishee sirraa jibbite jechuudha yaa buraa. Kun gammadee ilkaan hundumtuu diida jiran argitanii miskiinicha wallaan gammadee Dubaay deemuuf wayyoo kisaaraa malee. Come to Dubai habiibii come to Dubai waggaa keessanii ga'e dhugaa rabbi burukee haimee waggaa har'aallee as jirtu jechuudha. Baranallee akkasuma Oromadaana keessa. Oh my God dhugaa rabbii namatti toltu kotta nagaan kotta nagaan illee siniif haa bu'u dhugaa rabbii nagaa keessan tokkummaa keessan barbaanna wanta ta'eefi nagaa buusaatii kotta. Kanaafiyyuu jireenya keessan keessaa sin barbaachisu lamaa walitti dhiyaattanii yoo hiikkattan rakkina keessan malee maatiin keessan illee jidduu keessan galee rakkina keessan hiikuu hin dandeenye. Ufumaatii akkasitti hiikkadhaasin rakkina keessan. Kana biraanis burkeen dubartoota fiddeetti rakkina hiittatoon ta'in rakkina irratti rakkina dabalaa jirta malee. Amma viidiyoo sana isheen gammaddee akka kana taatu haimeen argitee kaffa'umuun ishee si nafuu jechuudha. Qireechuun ishee nafu garuu immoo gizee tokko barbaachisaadhas. Qinaatii keessa si qabatti. Qinaatii keessas illee isa hin barbaadu jetti ilka afaaniin garaa miti jetteen bare sitti matteef situn beeku malee. Ijuma koorraayyuu ilaaltee hin bartu kaleessuma yoo sii galatee ijuma koorraati ilaaltee sii galaa yoona uguma ati dhiira taatee jettee jirti jechuudha. Maal jechuudha haimee dhiira surree hidhatee deema machirratti woo gudii qabdaati. Maal jechuudhaati akkuma warra kaanii qamsii uffadhuu deeme jechuun immoo. Kanaafiyyuu egaa gammaddee dallante jechuudha gooddanyaani. Haimeen immoo gaa kamtu Dubaay jechaa jirti. Kotta sin taqabballa nagaan kotta. Kanaaf dubartoota fiddeen ofiinii an kanaachi ani guyyaa diida keessa oole sababa keeti galgal rafiitii bichaaf ol galaa ati qulfii qabattee banattee fi dubartoota fiddeen manatti ol nanatti antateef ani hin barbaadu jettee jirti haimeen jechuudha. Kanaafiyyuu buraa dhiisii dubartootas fiddee manatti hin gashiinii ofuma kee koottu ofuma kee gali gara manaatti malee dubartoota fuutee hin naqiini. Hin deemu siin jettee amma immoo nan deema siin jettee galgala keessa isheen kaameraa duubatti nan deema siin jettee obsa godhu waan hundayyuun ariifatiin siin jettee jirti wanta ta'eefi dhuguma isheeti hin ariifatiin. Ariifachuu waa balleessaa barii burkee sakan obsa barbaachisa wanti hundinuu ariitiitiin waa bada wanta ta'eef waan hundarratti ariifattaa siin jettee jirti. Waan hundarratti hin ariifatiin. Yaada koo yoon bartee amma kanis mana gaafatte kan jirtutti qayyarte ati kan isheen jettee aarte jechuudha. Akka kanaan egaa mucayyoon illee gaddite jechuudha. Dubbachuullee dadhabde waan burkeen walii galanii parankii goona achitti immoo ati immoo na gargaarii waan jedhee achi ogeessullee parankiidhallee hin jenne dhaabattee mamastiikaa isheen mancigootii as ilaalti achi ilaalti kun akkasuma jechuudha. Maaliif qinaatiisti jira burkee barbaaddii jechuudha isheen illee ibbatti jechuudha. Fuuluma isheerraa yoo hin dhifa. Kanaaf burkee dubartoonni hundinuu garatti harka keessa si gashatu barbaadaa jiru wanta ta'eef irraa siqi eenyumaanuun amanni isaatii kanatti. Waan illee parankiidha jette illee hin qabdu isheeni situ parankii sirratti hojjenne waan ati jettu ilaaluu fi wanta kalee sana diddee fi kan jedhee kadhataa jiru si malee mucayyoon yaada ishee hin dubbattee hin qabdu dhaabattee malaaltii asiif achi faalama guurtee jechuudha. Ay miskiina. Dubaay deemuuf gammaddee dallante kanaaf ishee miskiina.
waan jettu jennaan yoo waa jedhan isheen dubbii xamaxamti akkamii waa jedharee jette macarrashaa irratti jechuudha. Dubbiin xamaxamee dubbiin xamaxamee jetteetti walitti ka'anii jechuudha. Haimeen immoo akka waa jedhuu fi maaliif naga faaffaataati yeroo hundaa akkas si arrabsumaa barbaadda. Ani garuu si arrabsuu hin barbaadu, si tuquus hin barbaadu. Yeroo hunda akka si tuquu maaliif barbaadda kan isheen jette jechuudha. Kanaafiyyuu maal rakkina qaba otoo hin deemas hin jedhee hin deemtaati kanaaf gammaddeenna maal rakkina qabare yoo hin deeme maal rakkina qabare jette maal rakkina qaba yoo ati hin deemne yoo hin deeme ani maal rakkina qaba maaliif jaalallee tokko wajjiniin ati lafa kaatee ka deemuun sittiin ulfaature dhugaa rakkina qaba malee maaliif rakkina hin qabne nyaata kootu. Burukeen kan koo bichaadha kan eenyuyyuu ta'uu jette nama sarkaan qabuyyuu hin barbaadu jette isheen gabaabumatti kanaaf irraa siqaa fi beekaati dhiisaa fi burukeen immoo akka isheen qinaatiin duutuuf yeroo hunda dubartootuma irraan fagaatu yaa rabbi yaa Allah burukee dhiisi amma Haimeen mir jetteetti kana fakkaata viidiyoon koon tana dhaggeeffattaniif galatoomaa uummata qaalii.